Macaafa Qulqulluu. Macaafa Qulqulluu dubbiin isa keessa baay'ee cunqurfame bara darbe keessa ifatti hin baatamu silaa suuqa keessa barbaachaaf oo dhufe godo'aa dhayyeessa. Abbootiin amantii kan argani waa'eessa baay'ee dhugaa ba'u dubbii babbayeessa, baay'ee dhugaa ba'u dubbii babbayeessa. Yemmuu ilaalamu dadhabaa fakkaata, namni isa baatus wallaalaa fakkaata, keessi isaa garuu dubbii dhugaa baata. Dukkanni hin daangessu ifee keessa kaata. Wangeela maqaansaa falmeetu dhaabbata, akka biiftuu barii ifeetu mul'ata, akka biiftuu barii ifeetu mul'ata. Karaa darbaa dhabee ittuma dhiphatu, suuqa keessa kan inni jiraatu. Seexanni iddoo dhabee ittuma gubatu, haree gadi yaase iddoo inni dhokatu. Kellicha urreessee kan baay'ee ulfaatu, kunoo nu badhaase dirree ishee mijooftu, kunoo nu badhaase dirree ishee mijooftu. Rimmaan hin nyaatamu ilkeensaallee cima, daani'oon hin seenu sanyii filatama. Xiyya diinotaatiin shinuma dhaanama, keessa lixeen beeku raawwatee takkuma. Nuuf ta'e wangeelli da'oo waan hundumaa, isaan nurraa cabe dukkanni iyyummaa, isaan nurraa cabe dukkanni iyyummaa. Biyya lafaa kana dhugaanis dhabame, sobaaf kooluu galee waliifis kakate. Macaafni qulqulluun dhugaadhaaf falmate, dubbii afaan Waaqayyoo ta'uunsaa mul'ate. Hinaaffaan isaa guddaa kan baay'ee jabaate, dhiibamuu alagaa jalaa nu baafate, dhiibamuu alagaa jalaa nu baafate. Ukkaamsamee ture akka ibidda dibaa, kan jallina yaadu hunduu gadi qaba. Hundumtuu balleessuuf baay'ee gadi qaba. Kottoonfatee ka'e inni maal dadhabaa? Utaalee qabatee gaara isa jajjaba. Dubbatee waa godha kanaaf ta'e jaba, dubbatee waa godha kanaaf ta'e jaba. Ituuna naanna'uu gola keessa, eenyutu falmee fi ifatti as baasaa? Warra isaaf falmanii qabaatii rarraasaa jedhanii dubbatu warri ilmaan abaarsaa. Kan seenaan dubbatu baay'ee ta'e aarsaa, lafarraa godaanus ol ba'eetu faarsaa, lafarraa godaanus ol ba'eetu faarsaa. Iyya bara darbee imimmaan tolootaa, kan itti arganii gidiraa ulfaata, aarsaa kan ta'anii abboota amantoota. Walitti nuuf qabee gootii qulqulloota, karaatti hambisee mari'aa jalloota. Faajjii isaa ol kaasee hundatti mul'ata, faajjii isaa ol kaasee hundatti mul'ata. Hiikaa ibboo namaa kan hundatti tolu, lafarraan argamne kan isa madaalu. Eebba namaaf baasa ituu diinni laalu, kan isaaf bitame diinni jaan hin laalu. Qoomma'ee adeemaa itti galee koolu, amma kun ta'utti wangeelli kan lolu, amma kun ta'utti wangeelli kan lolu. Wangeelatti amanuun yemmuttii jalqaba, firaan dagatamuus dhiibbaa baay'ee qaba. Biyyi lafaa kun ituu kan isaa taane ofitti nu qaba. Kunis oduu miti waanan argeen qaba. Anis maalan godhaa wangeelaaf haa ta'u ulfinni jalqaba. Anisuman beeka isatu caba koo dafee na qaqqaba. Anisuman beeka isatu caba koo dafee na qaqqaba. Jaamotatu dubbata waa'ee isaaf dhugaa qaba. Naafota burraaksise inni umaan dadhabu. Dubbachuudhaaf gochaasaa lafan kaa'uun hin qabu. Tilmaamuudhaaf hojjaasaa ansafartuun hin qabu. Natti tola fooliinsaa namni wangeela qabu, foolii jireenyaa qaba kan wangeelaan of qabu, foolii jireenyaa qaba kan wangeelaan of qabu. Dibanni biyya lafaa foolii baay'eetu jira, kan yeroo dheeraa miti yartuu nama jijjiira. Namni isaan dibames borimmoo dhabuuf jira, kan gooftaa keenyaa garuu harka guuteetu jira. Dibanni foolii gaarii wangeela keessa jira. Namni isaan dibames biyya lafaa jijjiira, namni isaan dibames biyya lafaa jijjiira. Tokko lamaan facaasee gamaaf gamanaan nu yaase, galma iddoo ulfinaa gaaratti ol nu baase. Kaayyoo isaa galmaan ga'uuf dadhabaa lafaa kaase, aduu isa dukkanaa'e isatu bariisise. Kan diinattiin waraannu eeboos ta'e hanqaase, hundumaafuu kan ta'u Yesuusin nu badhaase, hundumaafuu kan ta'u Yesuusin nu badhaase. Guubiidhaaf korojoo walitti dhiyeessaa, dheedhiidhaaf bilchaataa hundumaa wal keessa. Waan harkaa qabdaniin wangeela bal'isaa, nu fo'ateeroo ataanuu miilla isaa. Isa nu fayyiseef Yesuus galatasaa, kan harka nu guute hooqubaanis kansaa, kan harka nu guute hooqubaanis kansaa.
arjummaa Waaqayyoo. Arjummaan isaa guddaa kan lakkoofsa hin qabne, wanta dhufee darbuun kan hin jijjiiramne, qomoo qomoodhaanis kan gargar hin foone, walqixxeet kan laaluu kan garaan hin mamne, harka qallummaadhaaf kan dhiiseen darbine, dadhabaaf kan yaadu kan garaan jabaanne, dadhabaaf kan yaadu kan garaan jabaanne. Eenyunni maqaansaa garuu ni hubattu? Inni Waaqayyoodha, umtuu isaan hin gitu. Kennuudhaaf hiixatee harka hin dachaafatu, takkaa hirkaa dhumee namatti hin waakkatu. Iddoo hundatti arga, kallattii hundattu, adiiniif gurraachi isuma waammatu, adiiniif gurraachi isuma waammatu. Dachee bal'aa kanaa isatu diriirsee, biqiltuu gaggaarii irratti bittimsee, gaaddisa iddoo baqaa jala nu deemsise, qilleensa qulqulluu nurra dhangalaase, saba kakuu isaatiif garaa isaa tarsaase, amaan nun arganne miliksee nu baase, amaan nun arganne miliksee nu baase. Nama kakuu isaatiif ba'ee kan falmatu, isa waadaa gales takkumaan dagatu, sooressaa fi hiyyeessaa qixxee kan jaallatu, ammeenyummaa namaas haaloo hin qabatu, gammadee kokkolfaa kan nama simatu, gooftichi fuula isaa takkaan jijjiirratu, gooftichi fuula isaa takkaan jijjiirratu. Nuti soo kanan turre baroota darban keessa, Yesuustu fiigee dhufee foolii namaa urgeessa, ilaaleetu nu arge bowwaa qiliilee keessa, maraatuu gadi qabuuf sansalataa oduunsa. Nuti soo kanaaf turre waggoota darban keessa, waanjucha nurraa cabsee nu godhate namasa, waanjucha nurraa cabsee nu godhate namasa. An kanaafuun callisu waa'ee isaaf dhugaan qabu, simboon koo kanan turre namnuu ijaan nan qabu, tarkaanfiin narra darbaa ilaalee ol nan qabu, dibanni harka isaatii foolii gaarii kan qabu, simboo namatti godha kan qaree nama dhaabu, anas kanaaf na dhibe kanaafan hin dadhabu, anas kanaaf na dhibe kanaafan hin dadhabu. Coonceeniif cooreen lagaa bakka bakkaa wal ga'ee, humna ga'aa kan qabu galaana guddaa ta'e, egaa sabni Waaqayyoos kanaan yoo madda ta'e, maqaa gaarii kan qabu waldicha guddaa ta'e, iddoo mootiin buufatu galataan kan naanna'e, eegduun isaa kumaatamaa duraaf duubaan naanna'e, iddoo mootiin buufatu galataan kan naanna'e, eegduun isaa kumaatamaa duraaf duubaan naanna'e. Silaa kan ogummaa isaa allakkaa'ee hin danda'u, barreessee lafa naquuf lafti kunuu hin danda'u, sammuun ni namaaf kenne gargar baasee kan yaadu, nan arge dhala namaaf gaarii godhee kan yaadu, samiitti yoon ol ba'e yommuun ilaalu aduu, kan guyyaa ifaa oolee kan boreef hin yaadda'u, kan guyyaa ifaa oolee kan boreef hin yaadda'u. Baay'eedhaami gochaansaa inni anaan na koorsu, bagan ta'ee mucaasaa isaa kan na guddisu, duumessi Waaqaa dhufe kan roobee lafa jiisu, wanta namni facaase biqilchee kan mul'isu, bonaaf gannaddaan baasee irree isaa kan mul'isu, eenyuu beekaan akkasaa kan bayoof beeksisu, eenyuu beekaan akkasaa kan bayoof beeksisu. Bowwaa qiliilee keessaa isatti ol nu baase, maqaa isaa dinqii kana nu waamee nu badhaase, aaboo mootiin hin qabne nurratti dhangalaase, ari'ee nun qaqqabu diina nurraa bittimse, namni waan ijaan arge hin baqata baay'ise, Yesuus kana hundumaa bilisa gannu dhiise, Yesuus kana hundumaa bilisa gannu dhiise. Ariifadheen adeemuu ansuutuman qaxxisa, yoo ijaan na laaltanis gurruma naa ergisa, luqqisee ni macaafaa inni wangeela keessa, seenaa baay'eetu jira dubbiinsaa babba'eessa, kan akka Abeliif Qaayelii obbolaan mana keessa, fidanii kan dhufanii fuula gooftaatti aarsa, namni aarsaan simatameef gaddan qabu fuullisa, ari'ee biyyaa baasa hin jiraatu diinnisaa, ari'ee biyyaa baasa hin jiraatu diinnisaa. Cunqursaa baay'ee ture baroota darban keessa, iddoon nuti buufannus goluma namaa keessa, waaqessuu guyyaan qabnu silaa keenya halkan keessa, dhiibbaan amma na ga'u attam nama yaaddessaa, gola keessaa gad baanee buufannee kosii keessa, godooloonii fakkaatti manattiin oobdii keessaa, godooloonii fakkaatti manattiin oobdii keessaa. Ari'ee sin baasu biyyuma kee keessa, atis guddadhuutii dagaagi maleessa, tajaajilaas qabnaa faarfataa baay'eessa, mul'ataaf lallabaan innis si jabeessa, atis bo'aa naftu taatee haadha hiyyeessa, misraachoo caafamteetu jirta barruu gooftaa keessa, misraachoo caafamteetu jirta barruu gooftaa keessa. Suuta suutaan qaxxisee ituma tarkaanfatu, dachaa keessaa ol ba'ee gaararra kan dhaabbatu, jecha tokkotu jira seenaanis kan dubbatu, daasittii karaa bukkee godoo warra pheenxeeti jedhanii dudubbatu, akka yaada amootaaf kan achitti wal ga'e silaa hundumtuu raatu, arra darabeen keenya iddoon boqonnaa achi jedhanii dudubbatu,
arra darabeen keenya iddoon boqonnaa achi jedhanii dubbatu. Ani seenaan jijjiiraa jedhee kan nuuf kakate jecha warra hamootaa keessatti yoom nu gate daasitti nuuf jijjiiruuf waldichatu dhalate surraa guddaa kan qabu hundumaatti mul'ate amootatu iyyaafachaa jala isaatti baqate lallabdoota nuu kaasee ceephoo nurraa darbate amootatu iyyaafachaa jala isaatti baqate lallabdoota nu kaasee ceephoo nurraa darbate. Jaamota ija banee dinqii nu ilaalchise naafota lafaa kaasee caalaatti burraaqsise nutti tolee mojiinsa of duukaa nu kaachise warreen mormituu keenya egaa lafa laalchise aaboo waaqa tolfamaa biyyichaa godaansise maqaa isa dinqii kana Yesuusin nu waamsise maqaa isa dinqii kana Yesuusin nu waamsise. Simboo namatti godhee ulfina namaaf laata maatii warra arjoomanii manni isaanii ulfaata kellaa isaanii jijjiiree jabbiituma marrata bakka bakka walga'ee qabeenyi ni iyyaafata ankan abbaa nagaasaa jedheetu dudubbata kallattii hundumaanuu iyyaafachaatti kaata kallattii hundumaanuu iyyaafachaatti kaata. Gochaan ni naaf godhetu jettee maatii nagaasaa daaraa keessaa na kaase maalirree jaalallisa ambaquman naga'e natti tolee dubbiinsa ulaa waaqaa nuuf banee eebba nutti roobsisa tuntunoon nutti tolu bookkisaa dallaa keessaa meeqa abbaa nagaasaa harkisaa waldaa keessaa tuntunoon nutti tolu bookkisaa dallaa keessaa meeqa abbaa nagaasaa harkisaa waldaa keessaa. Mucaan abbaa nagaasaa maatiirraa kan baratte korbeessi tokko jira kan manatti dhalate wanti gaariin kan saati isatu mararfate simboon koo kanan turre namnuu kan na baqate harka isaatiin na dhiqe maalattam na jaallate mucaa kakuunaan jedhe ofitti na hammate waaqa seenaa jijjiiru gadadamaaf dhaabbate waaqa seenaa jijjiiru gadadamaaf dhaabbate. Harka guutee kan facaasu harka guuteetu galfata jedhee burqaan jireenyaa wangeelli sin dubbata maatii warra sassatoo eenyumatu hubata tokko tokkoon facaasee qarmiidha funaannata kan koo kun rakkoo qabdii jedheetu dubbata wanta gooftaatti hin tolle maaloo maaliif hojjeta wanta gooftaatti hin tolle maaloo maaliif hojjeta. Falmataan dubbii dhugaa Phexros kan dubbate lubbuu du'a oolchuudhaaf Anaaniyaas gaafate gurgurtaa lafa keetii ati maaliif dhoksite maaliif waaqayyoon sobdaa seexanaan sossobamte waaqayyo dhugaan baasa iddoo aarsaa dhaabbate warra waaqayyoon loogan Anaaniyaaf Saphiiraa du'atu galaafate. Namni tuu lubbuun jiru waaqayyoon barbaadatu butaan akka culullee duutis isan argatu kan akka abbaa hirkisaa qabeenyaa kan jaallatu kennaa mana waaqayyoof tortoraa iyyaafatu. Egaa manni waaqayyoo takkumaa in irratu namni akkana ta'u qalbii adiddiirratu namni akkana ta'u qalbii adiddiirratu. Meeqa een urgufadhaa xurii koo bara darbe ituun waaqayyoon loogu eebbi baay'een na darbe akka namaatti miti ani kaachuun koo dadhabe eebba soo in argine kan koo wal bira darbe ayyaa gowwummaa koo angaraa koon dadhabe eebbi mana isaa jira anatu bira darbe eebbi mana isaa jira anatu bira darbe. Adeemsi gooftaa duukaa kanarraaf borii miti maafayyaada kooyidhaa wanta dhufee darbutti gooftaan onaan jedheera ati jaalallee kooti jedheetu naaf kakate qubeelaa quba kooti anis onan eeggadha amma Yesus dhufutti gaafa sannan boqodhaa amma bara baraatti gaafa sannan boqodhaa amma bara baraatti. Kanaami ergaan koo ankanan barreesse sagalee jechootaa gooftaatu tarreesse dhiifama naaf godha ankanan madeesse Yesus nu jaallata akka haadha deesse macaafa maramaa mallattoo tarsaase nyaata gaarii kana wangeela nuuf baase. Egaati ergaan koo kunoo kanumaati dheeraadha fakkaatti baay'ee gabaabbatti gochaan gooftaa keenyaa kunis xinnoo miti dhaamsa dhaamsaan labsaa dachaaf gaarotatti dhaamsa dhaamsaan labsaa dachaaf gaarotatti. Egaati ergaan koo kunoo kanumaati dheeraadha fakkaatti baay'ee gabaabbatti gochaan gooftaa keenyaa kunis xinnoo miti dhaamsa dhaamsaan labsaa dachaaf gaarotatti dhaamsa dhaamsaan labsaa dachaaf gaarotatti itti fufa Luba Balaachoo Birhaanuu irra.